jalqabaa dhuunfaa kiyyaaf hin qabu. Yeroo namni na waliin haasa'u, yeroo qofaa kiyyan ta'u, waa'ee koo, waa'ee dhuunfaa koo, dhiphina koo, abdii kutannaa kootu fuuldura kiyyatti dhufee waa hundaa faayidaa akka ani hin qabne irra deddeebiin natti himuun sammuu na tuqa. Kanaan garuu kan hin fayyadame maatiin ani bira hojjedhu maamila akka gaariitti horatanii bu'aan isaaniillee erga nani daldaluu jalqabee daran guddachuu yeroo jalqabu kanan hojiirraa deebi'ee mana keessallee hojii garaagaraa hanga halkaniitti hojjedhu nama gara biraa manaaf qopheeffanna naan jedhanii barbaadanii arganii ani hojii daldalaa uffataa sana qofaarratti akkan bobba'u na taasisuun maallaqallee gaarii naaf kennanii mana dhuunfaa isaanii keessaas kutaa tokko naaf kennanii kutaan kun kan dhuunfaa keetii yoo barbaadde itti heerumuu yoo barbaadde meeshaa guuttachuu yoo barbaadde immoo dhala keellee fidattee waliin keessa jiraachuu ni dandeessa naan jedhanii kan firri kiyya na jibbe obbolaan kiyya biyyaa na ari'an ormi fira naaf ta'ee garaa na qabbaneesse jireenya koof deebiseen abdii horachuun jalqabe haadha kiyyaaf maallaqan argadhu kan baatii dhala koof jedheen ishuma irratti ergadha. Haati kiyyas ani dhala keef nan ga'a. Atumti of danda'iitii jireenya bareedaa jiraadhu maallaqa kee natti hin ergin naan jetti. Obboloonni kiyya abdii na kutachiisan mindaa argatan irraa maallaqa haadha koof yoo kennan qarshii 200 yookiin 300dha. Ani garuu waanuman argadhu qarshii 1500 waan dibataa waan manaa meeshaa waan tokkollee otoo hin bitatiin isheettin ergaa. Maal argatteeti yaa mucaa koo kan qarshii amma kana anarratti ergitu naan jetti. Maatiin ani bira jiraadhu gatii nyaataas, gatii dibataas, gatii manaas nan gaafatanii haala kanaan na gammachiisanii jiraachaa otoo hin jiruu abbaa manaan mana sanaa gaaffii tokko naaf dhiyeesse. Ati kanaan booddee silaa akka haaraatti hin heerumtu, takkaa heerumteetta. Gaa'elli kanaan booddee ijaarrattu kan jalqabaa miti. Rakkoon maatii kiyyaa immoo ifa ta'ee sitti mul'ata. Nuti qabeenya qabaannus Rabbi garuu ijoollee lama qofaa nuuf kenne. Isaaniin akka lubbuutti jaallanna. Haa ta'uutii garuu ani dhala gara biraa nan barbaada. Ni beektaatii haati manaa kiyyallee siin akka dhala isheetti ilaalti. Anis icciitii kiyya hin baasu. Haadha manaa kiyya naaf ta'e siin jechaan jira miti. Haadha manaa koo akka lubbuu koottin jaalladha. Daa'ima tokko akka naaf deessu nan barbaada. Daa'ima kanaaf wanta si barbaachisu bor hin nagana jettee kan yaaddu yoo ta'e dhoksaadhaan mana jireenyaa amma siif biteen mucaa kee baadiyyaa jiru ofitti waammattee waliin jiraachuu ni dandeessa. Icciitii koo dhoksitee yoo naaf qabde kana hunda siif godheen daa'ima tokko nuuf godhii kan dahuu hin dandeenye ana otoo hin taane haadha manaa kiyyaa. Kana dura bakkeetti si'a takkaa si'a lama yaaleera. Haa ta'utii garuu naaf milkaa'uu hin dandeenye maaloo na gargaarii jedhee na gaafate. Ani garuu maatii haadhaaf abbaa naaf ta'e kana bifa kanaan fudhachuun baay'ee natti ulfaate. Haati manaansaa anaaf akka haadhaadha. Innillee akka abbaa naaf ta'a. Meeshaa mana sana keessaa akka ijoollee isaaniittin fayyadama. Kana darbeen gochaa kanaaf tole jechuun garuu baay'ee natti ulfaate. Namni immoo of jaallataadhaatii yoon kana gochuu baadhe jireenyuman amma jiraachaa jirullee irraa na kaasuu mana isaatii dubbii ta'e natti fidee na ari'ee kufaatii jireenyaa kan kaleessaa keessatti na deebisuu danda'a. Murteeffachuun baay'ee natti ulfaate. Akka rakkinaatti rakkina kiyya furuuf maal abbaasaa kan abbaa hin qabneef iyyuu daheeraatii otoon dahee ilmoo koo waliin lama godhee guddifadhee otoon jiraadhe natti tola. Haa ta'uutii garuu akka jireenya dubartiitti yoon yaadu ammallee waa kanatti dogongortee dur harka Rabbiin gidiraa fi rakkina kan argite sabboonaadha. Wanta keessi kee jaallateef hanga lubbuun kee darbuutti iyyuu wareega kanfaluu kan dandeessudha jettee dinqisiifatte. Erga kanaa inni jaalala isaa milkeeffatee isheen illee yeroo garaatti bakka inni barbaadetti waliin argamuu yeroo jaalalaa gaarii waliin dabarsuu eegalanii. Uffata isaa, konkolaataa isaa, mana inni keessa jiraattu argitee baay'ee dinqisiifatte. Hinumaa fedhii isheetiin yoom akka mana isaatti ishee fudhatee nyaata hojjettee fi waliin bulanii yeroo gaarii akka dabarsanii barbaaddi. Fedhii isheellee waan na ta'eef yeroo dargaggeessa kana gaafattu mee turii haalonni mijeessu tokko tokko waan jiraniif hanga sanaatti obsii jedheet isheef deebisa ture. Ijji dubartoota muraasaa kan jiru maallaqa irra mitiire tarii argamnaan maallaqa maaltu jibbaa kan naan jedhus waan hin dhibneef bultii ijaarrachuuf garuu Maallaqaan jaamuun jireenya ofii jalqabumarratti harka ofiin akka dukkaneessu waan na ta'eefi mucayyoon kun namummaasaa eenyummaasaa otoo hin taane maallaqa qabeenya isaa harka jiruutiin ijji ishee jaame. Haa ta'uutii garuu guyyaa tokko maal dalagdee maal hojjettee yeroo gabaabaa keessatti hanga kanaa milkaa'uu dandeessee jetteellee gaafachuun ishee hin oolle. Yeroo kanatti inni halkaniif guyyaa walitti fufanii dadhabee otoo hin jedhiin yoo hojjetan maallaqni ni argama. Bakka yaadan gahuun ni danda'ama. Amma ani yeroo boqonnaa kiyyarran jira. Bakka koo namoota hedduu qacarsiiseen dalagsiifachaan jira jedhee ol of qabee mucayyoo kanatti dubbata. Ammas yeroo booddee ati kan na jaallattu sobdeeti moo mana kee maaliif nan bulchitu jettee yeroo gaafattuuni xiqqooma isheenaaf obsii manni kiyya bareedduu akka keetiif keessummeessuuf amma gahaa miti hangan sirreessee siif akka malutti hin qopheessutti na eegii jedhee deebisaafi. Yeroo kanatti isheen yeroo hundumaayyuu akkana naan jettaa ani garuu mana ati keessa jiraattu maal isaa ta'u beekuu nan barbaadaa jettee deebistiifi. Yeroo kanatti inni ilaaluun kee dirqama yoo ta'e kabaja keef jedheen malee kan ani keessa jiraadhu sitti argisiisuun natti ulfaatee miti jedhee beellama qabee fi guyyaa biraa gara mana isaatti ishee fuudhee deeme. Yeroo kanatti isheenis kana dura mana isaa alaan qofa waan beektuuf keessa isaa ilaaltee maaloo manni kee baay'ee bareedaadha. Kanaa ol akkam bareechuuf kabaja keef hin mijatu naan jettaa. Anoo mana akkanaa miidhaguyyuu umrii koo keessatti argee hin beeku jettee deebistiifi. Yeroo kana